Nuti silaa akka seerati gaafa Odaa Nabee godaannu san namni nu faanaa deemu, namni nu eegu isin tureeyyu. Gaafa sanii jalqabee jechuudha. Hoonan dogoggoru illee baadhe hayyoonni as jiran. Jalqabee caffeetuma taate waan taate taateen nurratti taate sun silaa ta'uu hin qabdu turte akka seerati. Har'umaa jalqabee isin mirgaa fi dirqama keessan beekuu. Tokko foolleen sirna Gadaa michilleedhaa tiksu kun isin ta'uu beekuu. Kuusa kuusa keessan immoo nu eertanii nuyi qabachuu. Foolleen kuusan beekama. Hoo wayillee dogoggoree hoo wayillee wayillee balleeche kuusa isaa santu miseensa ofii beekaa jechuudha. Kanaafiyyuu kuusa amma nuti kan qabannu kuusa warra kuusaa kuusate jechuudha. Kuusni immoo miseensa ofii ittisa. Har'a bakki kun bakka Bokkuun Tuulamaa Abbaa Jahan Galaan kan jiru isaaf eebba as dhufne muuda muuda muudamee too ba'a asii xumurri eebbaa jechatti goona warra Abbaa Jahan Galaan warra Abbaa Faajjititti itti goonaa jechuudha. Abbaa Duulaa filatu miseensa of keechaa miseensatu Abbaa Duulaa filata. Abbaa Duulaa jechuun gaggeechaa oomaa kanaa jechuudha. Hayyuu kanatu gaggeechaa Abbaa Duulaa jechuun kana keechaa ba'a. Gaggeechaa oomaa waraanaa kana. Kana immoo yoom filattu? Gaafa amma hayyuun Gadaa Muudanaa si yaame kana gaafa san bakka jiru kuusas miseensa sassaabdanii eenyu danda'ee nu baatee nu bulchuu qaba. Gaafa rakkanne yoo kufne kan nu kaasuu qabu. Gaafa beelofne kan nu laachuu qabu. Eenyu miseensi keenya kan qabiyyee qabu, kan dandeettii qabu, kan bulchuu danda'u, kan sobee miti dhugaadhaan sobee sinan bulchan ta'u Gadaan soban qabdu hin sobdusi isin waan ta'eef foolleen hin kadhatu, hin sobu, hin sossobu, haqa namaattis hin ce'u. Kanaaf eenyu keechaa ba'a? Foollee isin keechaa ba'a, miseensa keechaa abbaan duula. Eenyutu filata? Isintu filata. Eega filattanii eenyutti ibsattan? Hayyuu keechanitti. Hayyuun keechan immoo eenyutti kenna? Abbaa Jahanii sanitti. Maal gochuu? Eebbisee raggaasuu isaan ala waa biraan qabu. Kan tiksu si waan ta'eef. Tana qabdii guyyaa tana bakka jiruu labsaa. Eenyu beekaan keenya? Eenyu namni boru baatee laga nu ceesisuu danda'u? Eenyu kan waa lallabee mootummaa nu dhageechisuu danda'u? Tana harkatti qabatu tanuma isiniin jedhuufan ulfaadhaa.